Meelaalaa imimmaan dhiigaa, meelaalaa imimmaan dhiigaa, bu'uuf tarree galee fiigaa. Achittuu hamma ammaa kunoo duruu hin geenye waggaa lamaa natti amma guyyaa moodhaan itti dhabne gamna, guyyaa itti dhabne goota jeena, guyyaa du'aa caaluu, guyyaa hidhaa jawar hedduutu dhume qeeroon qarrii, hedduutu dhume qaarreen qarrii. Warra yoomuu dhoosine barrii haacee fi wareegan sabboontoonni sirrii. Namuu irraanfachuu dadhabee keessaa'uu qeeroo qaarreen dhaloonni qubee. Du'a isaaniin nu hubee lafee laagaa danqarte ta'uun nutti taate dhibee qorsa hin qabne hirkate kaansarii. Gadi galoon nu baase haacee gargarii. Haacee jirtuu maalaan jirraa eeysaa jirta maaloo. Lafa garii natti ta'e ooloo sanuu tan godhuudhaaf fedhan ciisanyaa gabbartii qalaadaa fi qoloo. Sabrinaan jedhaa mee akkamittiin sabraa haacee abbaa waloloo abbaa eegaloo. Otoo gaangoo ni dhaltee gaangoota zinnaarii santitu dhalaa. Osoo kan du'e galee haacaaluu haaceetu golaa. Takkittii irraa ol baheen laalaa. Du'a teessanii akka malee arrallee garaana nyaataa. Waan akkasii nama galaafataa. Tana caaluu hundeessaa numa jirti hunda keessaa. Oliin baasee xiqqoorraa waa odeessaa. Nama hin taane akka hin taane nama ajjeesa. Santu aartee gubee bobeessaa. Yaa warra beedoo beeleloo dubbii cinaa nurraa dhiisaa haaloo. Barreessaan Leenca Firanqalloo.